kennaan guddaan rabbiin ilma namaatiif kenne keessaa jaalalti isa duraati. Jaalalti safartuu madaala jireenya ilma namaa ittiin eeggatudha. Jaalalti si'eessituu fi mi'eessituu jireenya ilma namaati. Jaalalti qimama jireenya dhala namaati. Jireenya jaalalti keessa hin jirre akka nyaata soogidda hin qabneeti. Jaalala namni tokko mataa ofii jaalaturraa jalqabee jaalalti gosoota hedduutti qoodamti. Gosoota jaalalaa keessaa jaalalti saala faallaa yoo kaa'u dhiiraa fi dubartii yeroo mara irraa dubbatama. Sirboonni hedduun sirbameef, filmiiwwan hedduun hojjetameef, barreeffamee fi walaleffamee fi jira. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya waa'ee jaalalaa qophii biraa keessatti bal'inaan qabannee dhiyaanna. Dhimmi har'a irratti xiyyeeffannee irraa haasa'uuf deemnu jaalalaan wal qabatee waa'ee bultiiti. Bultiin maali? Namni tokko erga heerume yookaan fuudhe akkamitti jiraachuu qaba? Fuudhuu yookaan heerumuudhaaf maaltu nama barbaachisa waan jiruu fi dhimmoota wal fakkaataa gadi fageenyaan waliin laalla. Salaamtaas hin daganne akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment. Qophii keenya ilaalchaa fi jireenya namaa jijjiiruu irratti xiyyeeffatu qophii Forex Inspire jalqabee jira. Qophii har'aatiin waa'ee jaalalaa fi bultirraa dubbannaati hanga dhuma sagantaa sanatti qaamaa fi qalbiidhaan na hordofan afeerraa teenyatan kabajaati. Qophii isee dhiyeessaan qophichaa Ambirraa Jamaalii. Namoonni hundi ni jaalatan. Kan itti milkaa'u ammoo muraasa qofa. Gariin osuma wal jaalatanii sababa garaagaraatiin addaan fagaatanii jaalalti silaa qoricha onnee turte. Keessatti summooyitee umrii guutuu sammuu dhibamsiifte. Akkasuma kanneen jaalala jalqabaa of jettutti ajjeessanii jaalala biraa guddifatanis akkuma jiranitti kanneen nama jaalatanii wal dhabanis jaalala isaanii onnetti qabatanii umrii isaanii guutuu fixanis lakkoofsan hedduudha. Gariin immoo jaalalti isaanii daraartee firii godhattee gara bultitti waliin cehan. Jidduu sanatti wanni hedduun nama mudachuu danda'a malee irra hedduun namaa gaafa wal jaalate jaalala jalqabu fuuldura bultii ijaarree waliin jiraannaa waan jiru yaadaniituma. Erga bultii ijaarratan booda immoo namoonni bultii gaarii ijaarratan akkuma gammachuun jiraatanitti bultiin badduun ammoo hiraarii fi hanga rakkina sammuu si muduu dandeessi. Mee jalqaba irratti bultii jechuun maan kun maali waan jiru irraa kaanu? Bultii jechuun bakka osoo hin baratin itti eebbifamtuudha. Bakka osoo hin baratin sertifikeenni eebbaa irraa siif laatamuudha. Garuu umrii guutuu yoo barattillee kolleejjii irraa hin baanedha. Mana barumsaa yookaan yuunivarsiitii guyyaa xumurtee eebbifamta. Bultii keessatti garuu faallaa kanaa guyyaa dura bultii eegaltuu eebbifamtee seenta. Nikaa yookaan 80 kee sertifikeetaan siif kenname akka guyyaa eebbatti maatii hiriyootaa fi ollaan dhiichisee nyaatee dhugee si eebbisee gara mana barnoota bultiitti si galcha. Guyyaa jalqaba mana barumsaa bultii seenteen qormaataas qoramuu jalqabda. Qormaanni mana barumsa bultii garuu barreessuu fi dubbisuudhaan osoo hin taane gochaan deebisaa laatta. Namoonni qormaata bultii dabran nagayaa waliin jiraatan. Kanneen qormaanni itti ulfaatee kufan ammoo gariin mana murtiitii waliin jiran. Hedduunis jaalalaa fi ilmaan isaanii facaasanii jireenya biraa keessa jiraachaa jiran. Haa jennuuti obboleessa kiyyaa ati fuute? Obboleessi tiyyaa ati yoo heerumtee jirta? Ati yoo fuuldura heerumuuf yookaan fuudhuuf yaadaa jirtaami? Tole bultii ijaaruudhaaf maaltu nama barbaachisa jettee yaadda? Bultii ijaaruudhaaf kan nama barbaachisu mindaa guddaa, makiinaa fi mana fa'aa qabaachuu osoo hin taane bultii ijaarrachuudhaaf ulaagaan inni jalqabaa onnee qabaachuudha. Onnee wantoota hedduu bakka tokkotti baachuu dandeessu balloo qabaachuu nu barbaachisa. Jecha garaan biyyarra ballataa jiru tokkotu jira. Nama garaa ballatu jechuun beekee garaa nuti agarru kanaa miti onneedha. Garaan yookaan onneen ta'e yoo dhiphoo taate nama biraa of keessatti baachuu hin dandeessu. Bultii jechuun nama jaalattee onnee ta'e keessatti baattee jirtu san yeroo mara harka keetiin hammattee jiraachuuf waadaa galu jechuudha. Yoo akkas hin taane jaaramuu osoo hin taane ni diigamte jechuudha. Nama tokko qofa ittiin baachuuf maaliif onneen akkasitti ballattu barbaachifte yoo hajjattu taate ammoo nama jaalattuu fi habultii waliin jaarratte san qofa osoo hin taane nama sanii fi waan namni sun qabus waliin onnetti qabachuutu si barbaachisa. Maatii nama saniitii fi kan namni sun jaalate hunda kabajuun dirqama ta'a. Kanaaf ammoo onnee bal'aa ta'e nu barbaachisa. Kanaaf egaa yeroo hedduu namoonni mana babal'aa qabaatanillee onnee dhiphoo yoo qabaatan bultiin isaanii salphumatti yeroo diigamtu agarra.
wanni mana isaani khaysa guute kunundi onne isaani khaysa njiru jechura wanni onne khaysa yene tokko salpatti bahundan dawbeghi bulti jarachu punto tanam barbaachitan khaysa illi lamma fada gurra qabaachura gurero jennu ismero achilala mulatu qanamidi gurra waada gu qofaso sontane gurra waada geefati wote heddu gareda bulti khaysa ti yo walin daggeefanne jireñi ulfaachu mala kanaafu jireñi bulti khaysa ti imala deera qandemtu konkolata fi tayara no sontane gurra khaytini gurra khaysa mo gurra qalbitti qaw khajan sani mallayni bulti daf akabar baachiso shakki to kollen qabo hangam barbaachita ta hulle garu bulti mallaqarratti gaddaabati jechomiti qabeenya gudda daran sammu gudda tu irra bulti namota barecha sammun il manama bakka beekum safi hubanno ne rabrquda sammu dam bulti ofi to wuju jechun qutale barum sala koite barum saxeta dabru dan sontane kharuma fedenu barum saxeta dabru jechura beekum si bulti xetati barbaachisu diploma degree master afi doctorate o sontane sammu bilchina qabdutu barbaachisa kanaafu bulti xetateen undurate taatau erga bulti xetateen tees onne gurraafi sammu xewalite gandeesi garabiraatiin bultiin ilma namaatun hundi sadarkaalee gurguddoo sadeen armaangadii tana xeessa dabruun dirqama taha ille jalqabaa yeroo aruuzaati jaalallee walamaan osoo bultitti hin seenne dura bultii isaanii tan fuulduraatiif sirritti wal mareetanii waan mudachuu mala jaanii yaadan hundaaf of qopheessanii itti seenuutu barbaachisa yeroo jalqaba gara bultii dhufan san jaalalti oowwituu waan taateef hedduu walii yaaduufi dadhabina jaalallee isaanii yoo beekanillee cimina walii qofarratti xiyyeeffachuutu heddummaata waan namni bultii keessa waliin seenan sun balleessa caalaa jaalala oowwituu isaan waliif qabantu guddatee mul'ata garaagarummaa isaan jidduu jirtullee akka waan gaariitti waan yaadaniif yeroo mi'ooytuudha waliin dabarsan amala isaaniitiifi haala isaan keessa jiran irratti hundaa'ee yeroon aruuzaa kun dheeratus gabaabbatus gara sadarkaa lammaffaatti dabran inni lammaffaa walii galteedha haarayummaan bultiitiifi oowwi jaalalaa sun yeroo xiqqoo qabbanaawaa dhufe amalli dhukatee tureefi haalli bultii dura ture tokko tokko bahuu jalqaban waan gaafa haarayaa san waliif irra dabiraa dhufan irratti faa garaagarummaan uumamee gara wal dhabdetti jijjiiramuu danda'a jaalalleewwan lamaan jireenya isaanii akkuma waliin itti fufaa deemaniin xiyyeeffannoon isaanii waan isaan wal fakkeessu caalaa garaagarummaa isaan irratti tahaa dhufa garaagarummaan bultii keessatti miidhaa qofa osoo hin taane faayidaadhaas ni qaba rakkoo jireenya bultii keessatti nama mudatuuf filannoo furmaataa fiduu danda'a bultii keessatti nama jarjaru nama tasgabbaa'aa waliin nama dantadhabaa nama of eeggataa waliin nama callisaa nama haasawee taphatu waliin walitti dhufuun akka wal gargaaranii jiraataniif gaariidha garuu wantoota bu'uura ta'an irratti yeroo hedduu addaan fagaatanii fi inni tokko yeroo mara isa tokko abbaa badiyyoo godhe dhiibbaa gammachuu dhabuu fi hiraar wal muduutu dhalata inni sadaffaa fi handhumaa siistama ittiin bulmaata mataa ofii uummachuudha sadarkaa kanarratti garaagarummaa isaanii akka itti furan irratti hundaa'a garaagarummaa qaban wal dandeessisanii deemu wal dhabdee xixiqqoo fi irratti deebi'anii mudatan akkuma jirutti itti fufu inni tokko hiraare fi cinqii isa tokko keessa seenuu diddaadhaaf jecha waan gammachuu qabu fakkeessee jiraachuu yookaahu addaan bahuudha irra hedduu warra bultii qabu hanguma waliin turaa deeman takka wal dhabbii uumamteef osoo hin guddanne irratti dubbatanii hiikuu barachaati deeman bultii keessatti yeroo mara wanni haarayni akkuma uumamuu fi umrii guutuu waliigaltee uumaa akka jiraatan kanneen beekan bultii bareedduu qabatanii gammachuun jiraatan amma immoo kanneen fuutanii yookaahu heerumtanii fi kanneen fuuldura heerumuu yookaahu fuudhuudhaaf yaada qabdan hundaaf jireenya bultii keessatti iccitii warqii yookaahu daaba taatee fi hedduu barbaachisaa taateen siif himaati na dhagahe tokkoffaan namni ati fuute yookaahu heerumte kun ilma namaati dadhabina mataa isaa akka qabu beeki kan dadhabina tokkollee hin qabne rabbii tokkicha qofa akkuma cimina isaa yookaahu cimina ishitti gammaddee ittiin boontutti dadhabinaa fi hanqina jirus hubadhuuti danda'e yoo dandeesse ammoo waliin sirreessuuf yaali hannisnu akkuma damma mi'aawaa san qabutti namas ni ciniina waan ta'eef hanqina nama bultii keessa waliin jirtuu qofarratti xiyyeeffattee bultii teetirraa gammachuu hin argattu inni lammaffaa namni ati waliin bultii jaarrette kun akkuma keetitti seenaa dukkanooytuu fi iccitii hamtuudha qabaa beeke malaayikaa waliinii miti kan bultii jaarratte waan ta'eef erga bultii seentee booda seenaa qorattee rakkoo biraan uumin
wanni guddaan jireenya ammaatii fi kan fuulduraati wanni isa duratti dabree jira. Wanni dabree tokkollee jijjiiramuu hin danda'u. Osoo waan dabreetti xiqqoo hordoftuu waan ammaatii fi waan fuulduraa gurguddoo hin dhabin. Sadaffaan bultiin namaa hundi qormaata mataa ofii qabdi quba qabaadhu. Bultiin yeroo maraa akka ati feetu qofatti siif deemuu hin dandeessu. Bultiin namaa ta'a akkatti bareedduu fi namni hin afuuftun hundi rakkoo fi ibidda meeqa keessa dabartee akkas geesse hubadhu. Jaalalti dhugaa kan madaalamtu gaafa rakkinaati. Rakkinati xiqqaa fi qilleensa bibbisuu hundaan bultiin ta'e akka hin raafamne of eeggadhu. Bultii ta'eetiif sirriitti qabsaa'e. Afraffaan bultii ta'e tan nama biraatiin gonkumaa wal madaalsisin. Bultiin nama hundaa sadarkaa milkaa'ina garaagaraatii qaban. Gonkumaahu walqixa ta'uu hin dandeessu. Gariin namaa hanqina fuudhaaf heerumaa guutuudhaaf gariin ammoo obsaan jamaatanii hojjechuudhaan adeemsa yeroo keessaa abjuun bultii isaanii dhugoomuu kan danda'u. Shanaffaan bultiin dhibbaa dhibbatti guutuu taate lafa tanarra hin jirtu. Bultii waan hundaan qophaa'aa taate eessatti illee hin agartu. Bultiin hojii salphaa miti bultii ta'eetiin waliin guyyarraa of haara'umsi. Jireenya keessatti guyyarraa waan haarawaatu mudachaa oola. Bultii keessatti waan haarawaatu dhufa. Waan duraan tureetu bada. Hanguma wanni haarawni mudataa oolu. Atis bultii ta'e waliin haarayoomuudha si barbaachisa. Jaaffaan rabbiin namaati waliin bultii ijaarte kana waan hundaan akka ati barbaaddutti miti kan tolchee siif kenne. Nama bultii waliin ijaartu akka ati amala isaatii fi kee wal madaalsiftee waliin deemtuuf siif kenne. Fakkeenyaaf nama durirraa sa'aatii 10 rafuu yoo rabbiin siif kenne akka inni sa'aa 7 yookaan 8 rafuutti waliin sirreessuun dhimma keeti sun. Nama amalli isaa rakkisaa yoo rabbiin sitti qabee hanga danda'amutti amala isaa yookaan ishii fooyyessuudhaaf waan dandeessu hunda godhe. 7ffaan bultii ijaaruun itti gaafatamummaa fudhachuu akka ta'e hubadhu. Haalli jireenyaa jijjiiramuu waan danda'uuf bultii booda maaltu akka dhufu hin beekamu. Daa'ima argachuutu mala. Qalloo bareedduudha jettee fuutee ji'oota muraasa booda furdattee sheeppii dhabuu dandeessi. Qabeenya qaba jettee heerumtee kasaaree hiyyoomuu danda'a. Hojii duraan hojjetan irraa ari'amtanii yookaan yoo jijjiirrattan akka duraanitii miti lama taatanii rakkachuunis akka jiru asumaanuu ilaalcha keessa galchuun murteessaadha. Kanaafuu rakkoolee bultii keessattis mudachuu danda'an hundaaf dursitee itti gaafatamummaa fudhachuutu sirraa eegama. 8ffaan bultii ta'e akka kontiraataatti ilaalin. Bultii keessatti guutumaan guututti murannoo fi ejjennoodha barbaachisa. Jaalalti jaalalleewwan lamaan akka bultiidhaan walitti maxxananii jiraataniif sababa guddaadha. Waa'ee hiikaa gonkumaa yaadin. Hiikaan kan jalqabu dura sammuu keessatti beeki. Nama waliin bultii ijaarrattee jirtu gonkumaa hiikaadhaan hin sodaachisin. Abbaa manaa keetiin na hiika jettee gonkumaa hin gaafatin. Haadha manaatiin taphaaf illee si hiika jettee ittiin hin qoosin. 9ffaan namni bultii qabu hundi gatii kafalu qaba. Bultiin akka siistama mana baankiiti. Mana baankiiti maallaqa duraan ol hin galchin gaafachuu hin dandeessu. Bultii ta'e keessattis jaalala, kabaja, nagayaa fi waliif yaaduu yoo hin galchin haadha manaa yookaan abbaa manaa gammachuu qabu ta'uu gonkumaa'uu hin dandeessu. Bultii keessa jaalalti bilisaa gonkumaa'uu hin jirtu osoo gatii hin kafalle jaalachuu fi jaalatamullee hin dandeessu jechuudha. Kanaafuu gatii kafaluun sirraa eegamu hunda kafaluuf qophaa'uun barbaachisaadha. Egaa kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment qophiin keenya Forex Inspire irraa kan hanga ammaa hordofaa turtan kana fakkaata. Qophii keenya Forex Inspire biraatiin hanga walitti deebinutti horaa bula.